Suuraan tun suuraa ajaa'ibaati. Suuraa nama da'waa godhu wal qabattu isiin guutumattuu keessaafuu nama daa'ii. Namni daa'iin ilmii shari'aa tana barachuu, waan barate dalagu, sadaffaa irratti nama barsiisuu, barachuu fi itti dalaguu fi nama barsiisuu irratti obsuu waan jedhamu. Wal asri jechuun yeroo jechuudha, hiikaan isiidha yeroodha. Maqaa nama yeroodhaati. Yeroo. Yeroon akkumaan isin hin jeesanitti bu'aan amma asii gadii tun cuftinuu yeroo tanaan waliidha. Nama yeroo tana dalagateetiitu ilmii shari'aadhaa baruu danda'a. Nama yeroo tana fayyadameetiitu waan barate sani dalaguu danda'a. Nama yeroo tana dalagateetiitu waan itti dalagetti nama barsiisuu danda'a. Nama yeroo tana dalageetiitu barachuu fi itti dalaguu fi nama barsiisuu irratti obsa. Bu'aa yeroodhaatu waan laaftuu miti isiin. Bu'aa yeroo waan laaftuu miti. Yeroo tanaatiitu waan amma asii gadi dubbatame tana hunda of keessaa qaba. Ilmi namaa laaccalloo waa hundaarra dhagayaa uummata keenya. Laaccalloo waa hundaarra yoo laaccalloo yeroodhaa akkaan qabaate sadarkaa guddoo yeroo gabaabduu keessatti irra gahuu danda'a. Sadarkaa guddoo namni ittiin dhaqqabne yoo if jalaa balleesse malee. Yeroo sanii fayyadamuu dhabee yoo if jalaa balleesse malee yeroo gabaabduu keessatti akkaan namni guddachuu yoo fedhe yeroo isaa fayyadamu. Daqiiqaa tokko jetti sahabaan rasuulaa mee dhageeffadhaa. Daqiiqaa tokko odoo na rabbiin zakkarre na dabruurra wallaahi summa wallaahi du'uudhaa du'ee addunyaa tanarraa deemuudhaati tura naa jira jedha. Mee ilaalaa sahabaa rasuula keenya akkaataa isaa yeroodhaaf fayyadamanii diin islaamaa kana addunyaa tana hundatti waliin gahan ilaala. Seenaa sahabaa mee dhageeffadhaa. Wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu, waan nama dinqisiisu. Akkaataa isaa yeroodhaaf fayyadamanii yeroo isaan itti fayyadaman saniin diin islaamaa kana addunyaa tana guutuu waliin gahuu danda'an. Amata 10 waan hin dabarre ture. Amata 10 keessatti. Amata 10 qofa keessatti. Kanaaf wal asri jechuun yeroo jechuudha. Yeroo maqaa yeroo kana waliin hin jaaladheef yeroo tanaatiitu waa hunda khayrii addunyaa fi akhiraaf keessaa qaba. Sharrii addunyaa fi akhiraati asuma keessa jirti. Sharrii osoo hin ta'in waan khayriitti fayyadamuudhaaf jechaan maqaan kiyya dur beektaa baaltoo kanatti gaafan dura amata 8 fi 9 dura washamsi ture. Maqaan kiyya washamsi baaltoo kana namni seenta namni yeroo san seenu yoo jiraate amata 8 dura. Washamsi sawwanni baafadheef gaafa san aduudha. Akka aduun tun dukkana tana nama saayitutti beekumsa shari'aa kanaan nama dukkana keessa jiru sababaa ta'e dukkana keessaa baasuu waan jedhamuuf gaafa san yeroo saniif washamsi maqaa jiru san baase. Eegas booda aduun tun nama gubdiiti aduun tun maarreedha jedhaniiti namni hunda yaada adda addaan akka nannaaniin haya akkuma feetee waa taatu jeefirraa wal asri maqaa jiru kana baafadhe ifumaaf hin baafadhe bar namni naan baafne nam tokko naan baafne akkasii hiikkaan isaa gabaabduutti kana intala.